mi đi. Kabu kabu ma, ofte na lal tulis garuma. Akam naguma fayuma, akam naguma fayuma. Iriyang kabu kabu ma, ofte na lal tulis garuma. Akam naguma fayuma. Manada mi bakke jirtu esa yadame bulbula ani rivadave sumaya davula kamna guma fayuma yang kabu kabu ma ofte nalal tules ga Guma fayuma oh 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 oh
huma fayuma ir yang kabu kobuma ofte na lal tules garuma akam na guma fayuma akam na guma fayuma ir yang kabu kobuma ofte na lal tules garuma akam na guma. Bagaimana kan dufte? Okay. Shakal lifesan, ambete boy. Kegariti shakal akasin turtan. Besa seriti. Aci kesamu at. Taman kehiti pintuju. Oh harga cudan dah ok kehiti. Sirbi kun ambete boy. Sirbi telahum kasasa. Karena dua sahaja tak meram beta. Sanira hal adatin. Ya ada adatin. Atu bete. Wanda kan kemurat. Double te. Almost. Akan nama titolul afgote. Sirifati ufunke wana jajabe famuka wana bareda te toko asirati mira sirba sana barbadu keisa mira sirbucha tin sirba me keisa sente tabachu afya luke sana nu fidu ketis unischimna gudda ket kanat mo sirati hojja chu qabdu fakenaf na ti sirbitu babarech studa sana babarech sudaf jacha mejari kisa wana sibasu takka isa sirritti toochu sagalee kee guutuma guututti toonna jala olchu sirra jiraata akkaataa qabannaa rukuttaanke sirbi kun rukuttaansa laafu malee adeemsa rukuttaansa baay'ee kompleeksii ta'edha. So isa sana sirritti dhaggeeffattee fiduudhaaf hojjechuudhaaf yaalutu sirra jiraata jabaadhu sagalee bareeda sagalee humna ajaa'iba qabu qabda sanarratti immoo hojjetu abbaa. Fikir terhadap seri tujuan tu, cim. Mana sih dapat stok kolin curam bagara fuldurat, kerma fuldurat. Jawab. Kita on. Anak kata nanti arah tidak balte jal kabar. Wan arah tu kutum te tit esit. Anak nama berarti sebab kena dah teri ada wan garis dah. Kalau serbica, serbica kon guru nama baik esajara. Dirga makat laun sanis don ta injenne aka sagale kedit aka motu sadar ka sagale ke fanatti gar akata te desite ata ugaru sirbicha kana ke satu melody jelqaba etin itte dabalte tigaltsan lower part or vocal fray sajenusan takabi jala sajenusan ratti scale che sirati te komale microphone ratti sun kabdu irrajjatu qabda jechuudha asirratti. Asirratti lower part irratti exact exercise jechuudha qabda. Maaliifi sagaleen inni jalaa sun sirriitti yoo irra qubatan ni miidhagee nu mataa isaatti. Miidhagina qaba jechuudha. Kanaafuu maaliifi irraa sun qabda xiqqoo waan irraa hattootu jira microtonomy. Iddoo tokko tokkotti immoo exact pitch irratti dhaabbatuun waan irraa sharaf ta'etu jira jechuudha. Exact registration isa jennu kan qubannaa sirrii iskeelicha keessa jiru san. Dua toko toko tip akan hangkat itu nanti boleh terjadi. Tambahan mahu serbuk kurma yang artikulasi ni baik. Artikulasi ni jadi ojo no. Afan ke nak kata tiba novi shape itu gol. Nih lagi nanti cuci tangan itu. Baik murtesar. Karena aku atau mama leda. Kata itu vibrat itu firm. Kata itu control go to garita. Jadi cuci nanti cik esat mahu shape go cuci abdusun. Artikulasi ni firm. Nih nano sana itu. Irnota arge jerecuna. Kambra. Oh, baca jurutut. Roto kau tu kemal gota. Forte akan fayalam dat. Yale darbuhung kabdu leje cut san. Strong kucung kabdu. Malafi amal le serba sani. Amal le musik asani. Akas himbar baru sejuk. Akas te kanojan. Edo kau tu kau tegarira. Edo kau tu kau moto. Wanti
darbatu sun sirraa kan qabudha. Garam biraatiin afaan gaafa waan san taphatu wantoonni isteejii keessatti hin barbaachifne tokko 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 jiru. Fakkeenyaaf afaan nyaatu fakkeenyaaf akkana hidhimu jechuun kun sirraa hin mul'ata jechuudha. Maaliif sirbichi inni mutu expressionii mataa isaa qaba isa san faana waa baay'ee hojjechuu hin dandeessa. Kanaafuu wantoota akkana kana dhiisi. Akkaataa yeedaloo ati itti hojjette akka hubannaa keetiitti akka kan keetiitti cunqee gaariidha. Ani yaadni na bira jiru kanuma yaadni biraa jiraate dabalata. Bira deebiidhaan baga nagaan dhufte humna cimaa hin qabda baay'ee hojjechuu dandeessa. Humni sagalee keeti reenjiinsaa baay'ee bal'aadha. Gosa kamiyyuu tuusii kenname hojjechuu hin dandeessa. To'annaa sagalee keeti. Akkatitti naannoo haayipiichi jiru sana akkaataa itti to'achaa turte baay'ee miidhagaadha. Gara jalqabaa jiru wanta ati gara jalqabaatti fayyadamte sanas daaffistee gad buutee gaafa ol baatu immoo to'attee akkaataa itti dhiyeessaa turte baay'ee miidhagaadha. Xinnoo anaan akka hanqinaatti kan natti mul'ate adamsii kaaseera gara jalqabaa. Kan gara jalqabaa jiru fixee gara meelodii isa dursee jiru sanatti gaafa ceetu geerarsa sana xumurtee gara sanatti gaafa ceetu xiqqoo hanqistee eegalte. Kan si dhibu ani kan hin ilaalaa ture fuula kee ilaalaan ture sitti iyyuu beekamee ture. Sunimmoo waan gaariidha. Sitti beekamuunsaayyuu ati iyyuu baruun kee akka xiqqoo ol kaatee jalqabde baruun kee waan gaariidha. Maaliif deebi'ee gara dhumaarratti nan argadhe. Dhumaarratti garuu. Akka jalqabaan jalqabde miti kan itti taphachaa turte. Akka duraa osoo hin taane sirreessite akka sirraa'uu qabutti kan itti sirreessite. Suniyyuu waan guddaadha. Maaliif dogoggora kee argiteetta sirreessiteetta. Garuu gara fuulduraatti dorgommiidhaa cimaa deema waan ta'eef rakkoon akkasii uumamuu hin qabu. Kan biraan meeshaa muuziqaa yerootti eegduu yerootti isaaniin dhaggeeffattu. Sirraa beekama ture fuula kee kan adamsii kaase sun miira sana natti fakkaata. Miira sana eegaa jirtaa eessatti hin galaa waan akkasii waan eegaa turtee fi fuula keerraa wanti biraa biraa mul'achaa ture jechaadha. Sun ta'uu hin qabu maaliif yeroo shaakallii dheeraa yeroo godhattu inni irraanfatta sana irraanfattee si keessa jiraa jechaadha. Muuziqaan sun si keessa jira bakka itti eegaltuun beekta waan ta'eef amma kanaa dogoggoonni akkasii hin uumamanii kanarraan kan hafe baay'ee gaariidha. Muuziqaa kana fudhattee dhufuun keessa bareedaadha. Muuziqaa hojjetamuu qabu muuziqaa yoo hojjetamee miidhaguu danda'udha. Qabxiin gara dhumaa ta'a carraa gaarii siif haa ta'u.